namoonni hedduu social media kanarraa Kadir Martuu gara biyyaa haa galu jettan. Kadir Martuu biyya tamitti gala. Oromiyaa jibbii irraa deeme umrii isaa ijoollummaa irraa qabeeti Kadir Martuu osoo qabsaa'uu itti hidhamee itti tumamee itti akka hin taane tahee cinaachaatti cabee akka ilmi namaa hin taane taheeti mirga namummaatii fi mirga jireenyaa dhabee biyya sanii deeme. Rabbiin carraa godhee biyya sanii baase jechuudha. Har'a isin ammoo akkuma gaafa dheengaddaa Hacaaluu nyaattan san itti waccanii sallee biyya galchitaniiti nyaachuu deemtan jechuudha. Hacaaluu ija Oromoodha. Hacaaluun OPDO tahee kondominiyeemii fudhatee jettanii itti wacciistanii torban sanitti laayifii fiddanii guyyaa gaafa itti aanu nyaattanii jechuudha. Ta'isaatu gumaan isaallee sun hin baane akkaataan itti du'e illee hagarran tanaatti garaa nu gubuu jiran hin baane har'allee ija lammaffaa Kadir Martuudha itti waccanii biyya galchitanii nyaachuu feetanii warra maqaa namaatiin daldalu. Sila maqaa namaa maqaa Kadir Martuu daldalu osoo hin taane maqaa Kadir Martuu dhooyteetu gizee maqaa Kadir Martuu yaamtuyyuu sila ittiin boonta turte jechuudha. Kadir Martuu jechuun nama maqaa isaa waggaa dhooytu ittiin boontu osoo ittiin daldalu osoo hin taane Kadir Martuu dhabeetii meeqa biyyaa deeme. Osoo waa tokko hin qabaannee taatee guyyaa tokko waa tokko naa godhaa jedhanii uummanni Oromoo biratti jaalatamaadha. Uummanni Oromoo waan fedhe godhaaf. Daldaltoota hattoota gartee maqaa namaatiin daldalu. Dheengaddaa Hacaaluu nyaattan isarlee nyaachuu barbaadani. Nuti gartee maqaa isaatiin har'aan tana gartee biyya Ingiliz keessa yoo jiru jiraatee qabsoon isaa nu qabsaa'e har'a nu kalaas kana booda nu qabsaa'e nu jira isaa nu jiraachuu barbaadna malee kana booda inni nu qabsaa'u hin feenu. Ka qabsaa'e eessa ga'e kunoo kan nu qabsaa'aa ture nurraa nyaattanii. Kalaas jiraan isaa dha biyya Ingiliz keessa nu taa'e nu gahaa jechuudha. Isin teessanii biyya Ingiliz irraa yaamtaniiti Itoophiyaatti eeguu galchitanii teessaniifuu akkatti jiraattan wallaaltaniiti osoo karaa itti akkatti deemtan argattanii biyya keessa baduuf yaadu jirtanii maaliif Kadiriin biyyatti yaamtan? Biyya tamitti yaamtan keessaniifuu keessaa baduu yaatan jechuudha. Isa achi yaamtanii nyaachuufi daldaltoota kijibaa yoo barbaachisaa ta'e haala barbaachisaa haala mijjeesseeti yoo biyya laaluu barbaade Kadir deemee akka fedhetti laaluu danda'a. Osoo isiniin mareetu hin taane Kadir maallaqa dhabe isin jee makiina dhabe isin jee daldaltoota kijibaa. Kanaaf warri maqaa namaatiin daldaluu barbaaddan dhaabbadhaa ga'e. Kadir gaafa galuu barbaade yoo ta'e illee haala mijjeesseeti hedduu jiran Oromoon gartee sabni Oromoodha bal'aan isa jaalata. Artistoota Oromoo hedduutu jira gartee kan isa gargaaru. Haala mijjeessee barbaade biyya galuu danda'a. Isin har'a asirraa ammoo Kadir Martuu biyyaa galu akkas goona dhaba maallaqaatiin Kadir Martuudha. Akkuma inni jedhee barreeffama tokko post Facebook irra godhetti qaamni isaa gubbarraa aga jalaatti daayimendiidha garteen maallaqa. Hacaaluu nyaattanii Kadiris nyaachuu barbaaddanii jechuudha. Hacaaluu alagaa kamtu nurraa nyaate? Amaaraan nyaate? Moo Tigiree ajjeese? Oromoo isintu nyaate jechuudha. Hacaaluus isallee irra nyaachuuf deemtan jechuudha. Uummata gantuu.